Hin aarinaa namni abbaa Qashti itti fufi, qashti itti fufi ati. Qashtiin tam. Ana ustaaz. Haasaa gaara gaarii haasa'e jedha. Ishiin haasaa haasaa gaarii. Haasaa asirratti barraa'e qofa haasaa. Kaas jalatti shaarmuxaa Assalaamu jedhe alaikum. shaarmuxaan sii jedhaan. Kaas jalatti Assalaamu maashaallaa alaikum jedhe warahmatullahi taankiyuu jedhaan. wabarakaatu. Alaikum salaam. Kaas jalatti kalbi jedhe anta kalbi ibnal humaar jedhaan. Kun deebii isin haa ta'u na gaafatan. Kaas jalatti hoolaa jedhee bar anta hoolaa anta ganam jedhaan. Kaas jalatti diqaalaa jedhe anta diqaalaa walada zina ibnal kalbi jedhaan. Gattaru isin tara gattaruu baatu isin dhiisa. Ani wanni jedhu isin nu barsiiftanii ilmii Kasi qabdanii barsiisu nama bira dhaqi. beekumsa Kasi qabu barsiisu. Inzil inzil inzil. Isin nu barsiisa ati jetteef namni si barsiisu hin jiru. Uummata rukutamaa kanatti tan itti qamaaca'ee ta itti beela'an akkanatti arrabsamaa xiqqaamaa hadiisa sitti himu hin jiru. Quraani sitti himu hin jiru. Deemi warra laayif irratti barsiisu jala taa'i irraa dhageeffadhu. Laazimaan si barsiisu ati kakkasii ati kakkasii ati kakkasii ati abbaa kiyya ati obboleessa keessa baqara lammata safara kana gahi. Wanni ani isiniin jechuu barbaade Jedhe. aariman baay'isina. Uummata rukutama. Deemaasi. Aariin baay'ee waan aarsu hin dabbalan dalagina. Shayxaana naan jedhe kunoo walada zinaa jala deeme kalbii ilmi haati kararra dhalte. Ee kun hin dhiifamu. As jalatti kan arrabse arrabsuu hin dhiisu. Ka dhaquu danda'u hin dhaqaayu anam. Ka dhaquu danda'u dhaqeetiin shuut isa godha maal fide. Ilbii isa jedhe. Shukri ilma zinaan dhalate. Ilma haati chirchaaroon dhalte maal fidde? Eh? Nan na arrabse siin jedhe. Dhiisi sheek badasi hawwi dhiisi sheek sin nu gorsa hoola badasi. Mee takkatti waa dubbadhaa jala taa'ati koomentii keessa laalee isin arrabsuuf qophi'am. Cinqii dhiisi haasa ishii. Akkami nagaa? Ka nagaa isin galchu haasa'e waan qabdu. Haya mana si eegamee deemsa laati kottu asrii. Deem Azaanaan eegi. dhalay Deem. Salaata Salaati nutti kottu himta. kattaa itti dabbaasi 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 wallahi. Dabbaasi ni kattaa kattaa. Bayuyyuu bayuyyuu dide kun baqaraan dhale. Salaati jedhaa iyyuu deemiti. Ishi. Baafadha warri komantaata. Salaati deemi mana nu eeda. Mana nama nama jabaa kana dhiifatan. Odeessibbo. Salaamu alaikum. Abdii saba. Leekum salaam itti fufi. Baga nuu jiraattan sheek. Akkas ee jiraadha nu galata rabbi. Akka Maali rabbi rabbiitiif. dhugaa rabbi maa wanta akkanaa dalattanii isin nama guddaa mi namarraa yaada Dem fudhattanii isin fayyadtan mucaa. dem Hay dem diqqaattan diqqaattan. Diqqaatan diqqaatan rabbi si haa xiqqeessu. Lafti asriidha rabbi waan xiqqeenaa sitti haa ajaju. Xiqqaadhu ati. Hoola. Xiqqeenni ganamaan sitti haa galtu bakka ati niyyatin. Diqaalaa naan jette gurbaa shukuri. Beekamaa maaf abbaa faadha arrabsitan abbaa faadha. Mee quba nu qaba abbaa faati quba nu qabdi. Ati. Ati ka mana kee banatee isin sheeka jettee ol naqattee narra haasofsiisaa oolee mikalee viidiyoon kee na dhaqqabee jira. Sheeka lakkoofsa kana naa Maali? ergan hojjaasaa keessan sheeka lakkoofsa naa ergan hojjaasaa. Maali wanni Ani dhimma tokko maali irraa hin ke qabu. ke ke keessa keessan haasoftee Lakki keessan sitti haasofna miidiyaa irratti ol naqattee gabaree maqaa echi miidiyaa sheekatiin irratti daddaltu. namni nama arrabsitan Deem jedhe deem malee amma sheeka amma maal jedhe afaan ofiitiin qabrii qabdani. Hin jenne. eh sheeka maal hin jedhin hin jenne jedhe sheeka maalii dhufan hin jenne abbo. As bayaati. Kami ati? Jirtuu fayyaa keessanii? Nagaa galata rabbi. Gurbaan kama suuraa kanaa inni. Eh, wallahi waan baay'ee sirraa barataa irra galatoomaa. Sifuuf. Waan baay'ee nu tomaartaa jirtu wallahi baay'ee galatoomaa. Dhaloonni dhufullee waan baay'ee sirraa barataa. Hin boo'in hin boo'in miira keessaa bahi miira keessaa bahi. What? What? Miira keessaa bahi. Baay'ee waa baay'ee sirraa waa baay'ee sirraa barataa jirra galatoomaa. Waa baay'ee nu Hirmii baafataa rabsitaa waa baay'ee nu tomaartaa jirtanii galatoomaa jechuun barbaada. Miira keessaa bahi mee as bahi si halaalani ati as bahi mee. Supheen arrabaa jira baras taa'ee. Mootummaa Dubbadhu ketaan. mootummaa bilxiginnaatti maashaallah cimaadha. Salaamu alaikum ustaad. Dhadhasi mootummaa bilxiginnaa maqaa dhahee nu siin jedhe dhadhasi. Maqaa bilchiginnaa maaltu dha isiin jedhe. Dubbadhu taas dalteetu tun. Rabbi sitti haa dukkaneessu hin jedhu kan dukkana keessa jirta teetiifu. Enzil. Rakkataa kanneen ta'ufiifu dukkana keessa ta'a. Deem. Rabbi sitti hin ibsini. Siifuun ifin ati. In baata moo hin baata sam? Ustaaz, miira keessaa baha. Ustaaz. Enzil. Miira keessaa bayatee. Bintal wasaq. Koomantii san haqi amma deemiiti hoola. Sheeka isin dabaltanii jirtu bara akkamii akkanatti cammartan garuu wallaahi maal godhan kun hundi isin jala. Kanaan kootti. Nama 400 500 ta'ee arraba dhageeffa waasii dhageeffataa jira daawaa itti godhaa jira boo'ee na dhageeffata namni. Atuu dhuftee na dhageeffatuu qabda. Maal dhageeffadhaan hin beeka waan isin himtan. Maal fa'aa? Waan azaaba nama geessu beekaa, waan jannata nama geessu beekaa, isin dhageeffadhee dhageeffachuu baadhee min waa gaallu. Sirrii jirta. Beeki ati torbee kana keessa waaziin kiyyuma kuun irra dhaabbate kuun ol garagalchee irraa caffarti faaxeen tun. Amma tapha nu jalaa qabi ka Abboo akkanaan hinan. viidiyoo keessan tokko argee akkatti re'een tunii fi ijoolleen tun isin dammayti waan sanirra maa dubbatuu dhabdan. Maasanuma bari re'eentu yoo gara gara maxxantee jette walitti raruuf hin xaaran beekta sagalee makiyyatti banani re'ee walitti re'ee walitti fiigdi beekta. Wallaahi kolmee kolmee wallaahi ijoollee teessaa rabbi kolmee gizee isin waayita re'een girr jetti beekta ijoollee wayilee dhiiraaf dhalaadhaa hin rafti utaalanii fiigan bakka dhuguma waan barreessanii iyyitanii adda adda maaytan fakkaata kana baranii fidanii. Gammachuu akkamiitu isinitti gaaddamoo gammachuu isinitti dhagahame gizee akkatti ajandaa sooshaal miidiyaa baatii tokko guyyaa kudhaniif deemtanii amma taatan haga ammaa torbaan irra caaltanii jabaa akka ta'uu keessan ofitti amantan immoo laafinni akka qabdan hubattan moo waan akkatti ajandaa taatan kanarraa maal hubattame akka nama miidiyaa tokkotti. Wallahi ani gaddi natti dhaga'amu yoo jiraate akkanatti gadi bu'anii. Rabbi rahmata si haa godhu. Jedhamne waliin jechuun maal faayidaa qaba? Haadha ofii arrabsuun, abbaa ofii arrabsuun, gosa ofii arrabsuun, maatii dhumarraa qabee haga kun isinuma jala taa'ee illee isin hordofa. Jecha illee waa isiniin jedhe bilookii illee na gootan bilookii irra illee na baastan hin beekan ammoo isin hin beektan malee. Namni garuu haga fedhe yoo ta'e namni maqaa islaamummaa illee dhawatee mallattoo islaamummaa illee qabaatee namni fedhee waa isiniin jedhe namni fedhee waa isin tuqu Kaleessama mataan keessan teettanii live irratti jaahilli waan feetan naan jedha garuu sheeyni waan tokko narratti hin haasa'inaa jedhe. Har'a garuu jaahila jalatti deemee waa isiniin jedhu san deebitanii arrabsaa jirtan. Isin ka jaahila hin ta'in ka beekaa taatan nama waa jala isin jala deemee jaahila isin arrabsu deebii kennuun maali? Isin mallattoo sheekummaa qabaattanii nama guddaa taatanii nama namni waa irraa baratu taatanii haga fedhe namni yoo isin انزل arrabsu انزل yoo يا kana أخي dadhabdan miidiyaa انزل kanarraa hin انزل galtanii انزل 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 منتان yaadni kee haasofni kee gannan tar. Jaahilli munaafiin akka feetanii taga waggaa tokko na arrabsaan jedheera deebi'ee. Aboo Ni deemi galee ka sheektichaati danda'e maal hoolaan. ka danda'e ni sabara ka dadhabe deebii Usii kennaaf. deemi bu'aa sirraa. Hoolaadha malee ati Ati sheeka amma maali? ustaaza Faatee jala deemee hafa. ati amma ustaaz Farahaan irra kaayattee maal haqqisaa jirta mee viidiyoon as Usii bahe hoola. boon taane hoolaadha Yaa wallaahi ati. qalbi as Dhaqee waan as ta'e bahi mee dhalaa jala deema. wallaalaa waliin haasofna wallaalaa waliin haasofna as Deemi bahi jabbii. qalbi as bahi. Wallaahi jabbiidha. Sheeka maali? Hoola. As kootu as bahi mee as bahi viidiyoo Deema banadhu. asirraa. Bakka siin malu dhaqi Hin dhaabbadhu. deemu Usii hin boon. deemuti as bahi Bakka siin as malu bahi deemi. as bahi. Hoola. Eessa Abdii As eessa bahee gootan dhufee maalla goote mee yoon bahe. mee mee as bahi ustaaza si laala habiibi. ati mee koo Assalaamu alaikum warahmatullahi Maa wabarakaatu. daa'ima wajjin qaaqaa ol taate irratti eebbee. Mee as bahi Abdii as bahi jedhe as bahi ati. Abdi mee attu as Obboleessi bahi mee. taragaaga'e. Sheekka maal mana koo ani Abdii abdii taragaaga'e. Kaan hin jedhe fudhadhaa kaa qixaatii. Abboo habiibti maalesh habiibti tiyya maalesh. Kana wayya calinaaf ta'e. Tiktookiin isin qaxxaabar kan akkana keettanii teettan. Billaahi. Walla geemii irra nama qaxxaa tiktookiin. Geemii irratti hin ta'u. Fakkeenyaaf yoo viidiyoon itti waraabdan lakkoon rakkoon qabu garuu geemii irratti isin qaxxaa. Isaa fi kawwannoo qabu tokko ka abaaboo bitaa mirgaa qabu tokko hin fayyadaminaa tiktookii keessatti. Kaasi jedhiini tiktokiin adabaan. Tap tap godhaa isin tap tap godhaa. Isarraa balleessaa kabiraa jijjiiraa. Haa waraabbattu calli kana. Haa waraabbattu. ايش مشكلة؟ ها waraabbattu. Haa waraabbattu. Waraabbadha waliin naa dhawuu dinna waraabbadha. Akkasittuu hin bareedaa. أنا ما بس ايش مشكلة؟ Waraabbadha waliin. Waliin kana waraabbadha. ايش مشكلة؟ Waraabbadha waliin. Uummata maraachita Mee walla. uma feete torbee tokko ajandaa godhatte waliin munaafiqaan ajandaa godhatte. Walla uummata Akka maraachita. feete godha. Akka feete. Jaahilan sheekota sanitti fasheeri godha. Uma feetan fida. Ana umma kun. Waraabbadha. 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 Waraabbadha.